Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota televizyiinii Mo'aa. Yeroo kana immoo oduu isaa kanaaf qabnu sunettimna haga dhumaatti nu faana tura. Bara haaraa kanatti galmaa qamadii biyya alaatti erginu qabanne kan itti milkeessinudha jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Jilli muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin durfamu godina Shawaa Ba'aa, Aanaalee, Dugdaa fi Booranaatti qamadii kilaasteraan misoomee daawwatanii jiru. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed toora miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin akka ibsanitti bara haaraa eegalametti qamadii gabaa biyya alaatti dhiyeessuuf galma qabannetti dhiyaachaa jirra jedhanii jiru. Naannoo Oromiyaatti qamadiin Aanaalee, Dugdaa fi Booranaatti kilaasteraan misoomii abdii kan uumu ta'us ibsanii jiru. Godina Shawaa Ba'aa qofatti qamadiin kuntaala miiliyoona 7 walitti qabuuf koroorfamuu himanii qonna ammayyeessuun bu'aa caalu akka argamsiisus himanii jiru. Sagantaan odeeffannoowwan weeraraa vaayirasii koroonaa waliin walqabatuu fi hojiin hubannoo uumuu gaggeeffamee jira. Saganticha irratti kan argaman ministeerri ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa akka himanitti qooda fudhattoota garaagaraa waliin ta'uun giddugala balaa tasaa fayyaa hawaasaa hundeessuun tatamsa'ina vaayirasichaa ittisuu fi to'achuuf hojii baay'een hojjetamaa turuu fi hojjetamaa jiras jedhanii jiru. Miidhaa olaanaa vaayirasichi biyya irratti dhaqqabsiisu hir'isuun danda'amus eeranii jiru. Gama dhaabbilee amantaan rakkoolee hubannoo hawaasaa keessatti mul'atu guutuun sosochii hawaasaa fi hojiilee hubannoo uumuu cimee kan itti fufu ta'uu dhaabbileen amantaa Itoophiyaa waliin hojjetamaa jiraachuus himanii jiru ministeera fayyaatu gabaase. Qajeelfamni meeshaalee tajaajila dhuunfaa alaa galanii fooyya'uu koomishiniin gumurukaa beeksisee jira. Qajeelfamni haala meeshaalee tajaajila dhuunfaa alaa galanii murteessuu fi yeroo ammaa hojiirra jiru daldala seeraan alaaf ulaa kan saaquu fi kenniinsaa tajaajilaa irratti dhiibbaa kan uumu waan ta'eef qajeelfama lakkoofsa 923-14 jalatti hammatamuun ibsamee jira. Qajeelfama kanaan dura tureen gosoonni meeshaalee qaraxaa fi taaksii irraa bilisaan galan 102 irraa gara 16 yookaan ammoo harka 84 gadi bu'uun eeramee jira. Itoophiyaanonni gara biyyaa deebi'an meeshaalee tajaajila dhuunfaa baatiiwwan 12 fayyadamaa turan taaksii malee biyya keessa galchuu kan danda'an ta'uunis ibsamee jira. Namni kanneen meeshaa tajaajila dhuunfaa alaarraa ergameef lakkoofsa kaffaltii gibiraa hin qabu taanaan qaraxaa fi taaksii dabalataan gibira galii harka 30 ni kaffala jechuun ragaan koomishinicha irraa argame ni mul'isa. Guyyaa tokkotti meeshaalee kanneen lamaa ol ol galchuun kan hin danda'amne ta'uunis ibsamee jira. Yaa'iin ministeerota Afrikaa 18ffaan Senegaal Daakaaritti gaggeeffamee jira. Yaa'ichaan dhimmoota fayyaa, wabii nyaataa, annisaa, qaala'insa gatii akkasumas qabeenya qilleensaa fi nageenya uummataa irratti xiyyeeffannoo kennuun ni mari'atu jedhamee kan eegamu ta'u ministeerri ministeera naannoo fi misoomaa Senegaal Abdu Karim Saal baninsaa yaa'icha irratti dubbatanii jiru. Balaa jijjiirama qabeenya qilleensaan gahu hir'isuuf biyyoonni Afrikaa marti waloon hojjechuu akka qaban yaa'ichaan ka'ee jira. Dhimmoota hojii dhabdummaa lammiilee hir'isuu fi jireenya fooyyeessan irratti xiyyeeffannoon laatamee waloon hojjetamuu qabas jedhamee jira. Konferaansiin idila addunyaa lammataa dhiyeessitoota qorichaa fi meeshaalee yaalaa magaalichaatti gaggeeffamee jira. Konferaansiin idila addunyaa lammataa dhiyeessitoota qorichaa fi meeshaalee yaalaa magaalaa Finfinneetti gaggeeffamee jira. Daayirektarri olaanaa tajaajila dhiyeessii qorichaa akka jedhanitti fakkeenyaaf gosoota qorichaa 120 tarree bittaa tajaajila keessatti hammataman keessaa qorannoo gosoota qorichaa 970 irratti gaggeeffameen qorichi 257 dhiyeessitoota galmahan hin qabani jedhamee jira. Akka qorichaatti gosoonni qorichoota 231 dhiyeessaa 1 qofarraa akka argamanis ibsamanii jiru. Kunis dhiyeessii fi fedhiin wal hin simanne jedhamee jira. Konferensii kanarratti ministeerri fayyaa bakka bu'uun kan hirmaatan daayirektarri olaanaa dhaabbata qorannoo Piroofeesar Afawarq Kaasaw akka jedhanitti tajaajila fayyaa fooyyessuuf gaheen dhiyeessitoota qorichaa fi meeshaalee yaalaa murteessaa ta'uu himanii jiru. Sektoroota mootummaan damee oomishaa irratti xiyyeeffate keessaa tokko damee qorichaa ta'uu kaasuun kanumaan walqabatee dameen dhuunfaa damee kanarratti akka bobba'us gaafatanii jiru. Kaayyoon konferaansichaas inni guddaan odeeffannoon carraa gabaa damichaa Itoophiyaatti beeksisuun oomishtootaa fi dhiyeessitoota qorichaa hawwachuudha jedhamee jira. Kana malees hojimaataa fi sirna to'annoo damichaa irratti hubannoo uumuudhaan akkasumas rakkoolee hojiitti mudatan irratti gorsa kennuudhaan kallattii furmaataa kaa'udha jedhamee jira Itoophiyaa Pireesi Ejensiitu gabaase.
Oduu keenya maddeen alaarra arganneetti wayitaa ceenu ammoo daballiin alaa baankotaa giddugaleessa addunyaa maratti taasisaa ture bara 2023 kufaatii dinagdee addunyaa hamaa fiduu mala jedhamee jira. Baankonni giddugaleessaa gatii ol ka'aa jiru furuuf waggoota kurnan shanan darban keessatti sadarkaa wal simsiisaan hin mul'anne reettii ol kaasaniiru jedhamee jira. Reettiin ol kaasuun saffisaan daballiin gatii gadi buusuuf yaaluun liqa qaala'aa kan taasisaa jirudhas jedhamee jira. Akeekkachiisni baankii addunyaarraa kenname kun walga'ii imaammataa maallaqaa federaalaa riizarv Ameerikaa fi baankiin Ingilaandi 7 dhala ijoo ni dabala jedhamee eegamuun dura kan kennamedha. Kamisaa darbe baankiin addunyaa bara 1970 irraa eegalee kufaatiin dinagdee booda dandamachuu hordofuun dinagdeen addunyaa suuta jedhu isaa isa guddaa keessaa jiras jedhamee jira. Qorannoo geggeeffameen akka agarsiisutti biyyoonni dinagdeen gurguddoo ta'an akka addunyaatti jiran USA, Chaayinaa, UK fi kanneen biroo yuuroon haalaan suuta jedhaa jirus jedhamee jira. Haala kanaan waggaa itti aanutti dinagdee addunyaa irratti miidhaa guddaa giddugaleessaan yoo mudatullee gara kufaatii dinagdeetti isa geessuu danda'a jedhamee jira. Baankiin addunyaa baankonni giddugaleessaa gocha isaanii qindeessuun murtoo imaammataa ifatti akka dabarsan jechuun sadarkaa cimsuun barbaachisaadha jedhamee jira. Qaala'insi jireenyaa kan saffisa gatiin itti dabalu yoo ta'u baatii darban keessaa USA fi UK keessatti waggoota 40 darban keessatti sadarkaa isaa olaanaarra gaheera jedhamee jira BBC irraa odeeffanne. Tajaajilli kennamu gadi aanaa ta'uu isaatiin Afrikaatti weerarri COVID-19 ammallee babal'achaa jira jedhamee jira. Tajaajilli kennamu gadi aanaa ta'uu isaatiin Afrikaatti weerarri COVID-19 ammallee babal'achaa jiraachuu itti aanaan daayireekteerri wirtuuwwanii to'annoo fi ittisaa dhukkuba Afrikaa CDC himanii jiru. Vaayirasichi ammallee babal'achaa kan jiru ta'uu fi saffisa talaallii gadi aanaa ta'uu isaatiin weerarri kun ammallee ardii kanarratti baay'ee babal'achaa jira jedhamee jira. Daayireekteerri CDC Afrikaa kun uummata Afrikaa keessaa 22% of ol qofti tajaajila COVID-19 guutuu ta'uu isaa ibsuun ejensiin isaanii lakkoofsa sanaa ol guddisuuf dhiibbaa gochuu itti fufaa jedhanii jiru. Sadarkaan eegumsaa ammallee gadi aanaadha jechuun gaazexeessotaafis ibsa kennanii jiru. Biyyoonni Afrikaa dhiyeessii talaallii COVID-19 dafanii argachuuf kan rakkatan yoo ta'u, sababiin isaas biyyoonni dureeyyii ta'an doziiwwan kuufachaa waan turaniif yeroo dhiyoo asitti ammoo duubatti deebi'uun himamee jira. Aljaziraatu gabaase. Oduu keenya sa'a xumuraatiin jijjiirama qilleensaan walqabate biyyoonni hedduun balaa lolaaf saaxilamaa jiraachuun himame. Jijjiiramni qilleensaa dhala namaatiin dhufu lolaan lubbuu galaafataa Paakistaan keessatti dhiyeenya kana mudateef gumaachuu hin oolu jedhu ogeeyyiin xiinxalaa saayinsii haaraa ho'ina addunyaa hagam akka to'atan ilaaleen. The World Weather Attribution saayintistoota irra caalaan isaanii tola ooltota addunyaa irraa dhufan kanneen haala qilleensaa hamaa irratti qorannoo yeroo qabatamaa hojjetan walitti qabuun gabaasanii jiru. Qorannoon kun akka jedhutti lola hamaa yeroo tokkotti harka 3 keessaa tokko biyyattiin bishaan keessaa liqimsee namoota 33,000,000 miidhee kan jiru yoo ta'u, haga ammaatti namoota 1,500 ol lubbuudhaan kan darban yoo ta'u, manneen 1,000,000 ol barbadeessee sababa guddaa ho'ina addunyaa miti jedhamee jira. Wanti Paakistaan keessatti argame sirriitti wanta tilmaamni haala qilleensaa waggootaaf tilmaamamaa turedhas jedhamee jira. Akkasumas galmee seenaan agarsiisu ergaa ilaalamanii booda namoota gaazii mana baay'ee keessaa qilleensatti gadi lakkisuun jalqabameen naannichatti rooba cimaan haala ajaa'ibaatiin akka dabalee agarsiisan kan wal simudha jedhamee jira. CGTN tu gabaase. Egaan daawwattoota televizyiinii mo'aa oduun yeroo kanaaf qabannee isiniif dhiyaanne kanneen hangamaatti isin hordoftan ture. Qophiileen televizyiinii mo'aa kanneen itti fufuu isa waliin turtii gaarii.